Fayyaa sii kenne Rabbiin sirraa hin fudhatin. Hedduu namaattu ati duniyaa barbaadda malee hedduu namaa Rabbiin duniyaa tana bira kaahee fayyaa isa dhooggate. Osoo waan qabu kana hunda Rabbiin narraa fudhatee fayyaa tiyya san naa deebise jedhee nama heddutu hawwa. Namni ati beeytu ka yoo tana gartanii mana yaalaa jiru hin jiru. Namni ati kaleessa miidiyaa kanarratti beeytu ka si biraa deemee biyya jala deebi'e hin jiru torbaan kana keessa. Namni ati kalee dheengadda waliin haasoyte ka Rabbiin sammuu irraa fudhatee aqlii saniin aqlii dhabe aqlii Rabbiin sii kenne kana irratti shakkari jechuudha. Qananii Rabbiin sirratti oole tana ta gartee osoo Rabbiin mindaa si gaafate waan kanarratti kanuma naa godhi siin jedhee ati kafaluu hin dandeenne bar mana tokko ifaa galfattee yoo qoxaarii ifaa san gibira mana sanii hin kafalin qoxaarii san hin kafalin akka sirraa cufan beeyta ijuma tee tana Rabbiin sii kenne qaama kee kana hunda kee guutuu godhee si uumee ammoo sanirratti Rabbiin shakkarachuu wallaalte jechuudha. Mee alhamdulillaahi jedha. Waan biraa isinirra hin barbaadu jedha Rabbi subhaanallah. Jecha tana jecha gaafa Rabbiin nabiyyallaahi Aadamiin uumee awwalu kalimatiin qaalahaa Aadam. Wallaahi jecha Rabbiin eega Aadamitti ruuhii afuufee Aadam kalimaa tana jedhe jechuudha. Awwalu kalimatiin fil Qur'aan Jechi Alhamdulillah jedhu tun awwala gartee Qur'aan irraa mataadha. Rabbii fayyaa sii kenne. Wallaahi duniyaan duniyaa caaltu jara keenna fayyaadha Alhamdulillah jedhe. Alhamdulillah jedhe. Deddeebisii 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 Alhamdulillah jedhe. Rabbiin fayyaa sii kenne sirraan fudhatin anillee tanuma si eebbisa. Rabbiin si ijaares hin diigin. Ijoolle Obboleeyyan tiyya ta dhiiraa ta shamaraa Rabbiin qanaa'aa si haa kennu. Qanaa'aa jechuun waan argatte irratti nama sabbaru, nama obsa argatu, nama gartee waan Rabbiin isaa kenne san irratti sabbaru Rabbi isin haa taasisu. Osoo akka ebaluu tahuu dhabe duniyaa tuni nama har'a gartanii ati dureessa jechuun ka gartee kaleessa dureessaa ka hadha hiyyoome argita. Ka kaleessa hiyyeessaa ka hadha duroome argita. Nama kaleessa fayyaa qabu ka har'a dhibame argita. Nama kalee dhibame ammoo ka har'a fayyaa qabu argita. Haadihi duniyaa. Iccitiin duniyaa kana bara. Yawmun laka wa yawmun alayka. Guyyaan tokko siifi guyyaan tokko ammoo sirratti jechuudha. Obboleeyyan tiyya. Asraarul hayaat. Iccitii jireennaa. Yoo ati gartee iccitii kee dhoyfatte qananiidhaan jiraachuu dandeettu fi haza zaman zamana kee kana zamana kana jechuudha. Waan isin dura dubbadhe tokko irra deebi'ee isin dubbadha. Sheer godhaa wal biraan gaha. Akkuma namni si jaalatu si gammadu ka gartee si waanyullee akkusumatti jira. Hedduun keenna gaafa gartanii waan qabdu tokko ati mul'ifatte waan namni hundi gartee si jaalatu sitti fakkaata. Akkuma namni waan gaarii ati dalaytu tokko gartee gariin namaa maasha Allah siin jedhu gariin ammoo gartanii maasha Allah isaa jechu san keessa waanyootu jira. Dogongorri nuti yeroo hedduu jireenya keenya keessatti dogongorru maal isin fakkaate? Nama nutti seeqatu hunda waan nutti nu jaalatu sitti fakkaate. Nama sitti seeqatu hunda waan si jaalatu sitti fakkaata. Laa wallaahi. Irra hedduun namaa seequu isaa san duuba waanyootu jira jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haajaa teessan dhoysaadhaan fixadhaa jedhan. Garuu irra hedduun namaa wallaalee haajaa waan gartee silaa yaadu waan godhuuf deemu hunda gartee hawaasatti gadi baasee hima. Haajaa teessan gartee dhoysaadhaan himadhaa yaakiin dhoysaadhaan fixadhaa jedhan. Ol hin baasinaa. Gaafa fuudhuuf deemtu afaan kee waliin qabadhu bultii ijaaradhu. Gaafa ilmoo Rabbiin sii kenne ilmoo ijayyuu hin banatin ka gartee qilleensa addunyaa kanaa hin argin fuutee miidiyatti gadi baaftee kunoo ilmoo Rabbi naa kenne jettee hin mul'isin. Gaafa mana bitatte mana kana qaba jettee hin mul'isin. Gaafa gartee imala deemtullee, bakka tokko deemuu heddullee, bakka kana deemuu hedda jettee hin mul'isin. Networkiin kee sirri jiraami? Maali, irra hedduun kenna wanni nuti yaanne, hamilee nuti yaanne, wanni nuti hawwinu kun, wanni inni galma gahuu dhabeef maali isin beeytanii? Osoo waan san hin dalagin irra hedduun kenna hawaasatti himaa deema jechuudha. Hawaasatti himaa deemna bara. Osoo waan san hin dalagin ati hawwiin kee yeroo hedduu akkam ta'uu qaba? Akka shaamaa ta'uu qaba. Shaamaa kana manaa wayita qabsiisee gadi baatu, yoo harka akkanatti irra qabdee hin deeminiin, yoo qilleensumatti kennite, wanni sun akka si jalaa dhaamaa deemu beekate. Waan sammuu kee keessatti yaaddee uf dura keeyyatti kana godha, kana godha jettee yaaddu san, osoo waan san hin dalagin yoo hawaasatti himtee, yoo gartee namatti himaa deemte, wanni sun si harkaa fashalaahaa deema jechuudha. Wanni ati yaadde yeroo hedduu wanni isiin galma sii gahuu dhabdeef, mana ijaara jette, wanni manni ati kee manni kee si jalaa fiixa bahuu dhabeef jechuudha. Wanni geeffamuu dhabeef, bultii ijaaradha jette, wanni bultiin tee ijaarattee osoo guyyaa muraasa ati waliin hin jiraatin bultiin tee diigamtuuf, nama bultii miidiyaa kanarratti ijaarate ilaalame. Wallaahi, bultiin jaraa takkaa diigamuu malee fiixa baateen agarre. Na amanaa. Budaa, namni irra hedduun miidiyaa kanarraa budaadha. Ilmoo teessan miidiyaarra hin fidinaa. Mana qabdan miidiyaarra hin fidinaa. Mallattoo asiin dura gartee mana tokko budaan takkaa falfalli itti dalagamu si himee jira jechuudha. Mana tokko falfalli itti dalagamuu takkaa sihriin itti dalagamuu maaliin beeyta beeyta? Wayita mana san keessa jirtu raahaa dhabuu, dhiphachuu, mataan si bowwaafatuu, waraansi qaama kee keessaa sitti mul'atudha. Alaamaan mana tokko keessatti sihriin jiraachuun. Garuu gaafa mana san keessaa baate raahaa argatta, hin gammadda, dhibeen sunillee sirraa deema. Mana sanitti ol deebite taanaan dhibeen sitti ka'e. Mana akkasii keessa yoo jiraatte, alaamaa mana sanitti falfalli dalagamuu takkaa mana san keessa sihriin awwaalamuu kanaan beekta jechuudha. Tokko. Lammaffaa, mana gartee falfalli itti dalagame mashaakila keessa ba'ata. Waca lolatu keessa jira. Jaarsumaaf jaartii wal lola. Mana san keessa takkaa girgiddaa keessatti awwaalan, takkaa gibbii san keessatti awwaalan, takkaa mana san sahaaran jechuudha. Mana san falfalan jechuudha. Wal dhiddimatu ba'ata. Ganama wal qaayisan, galgala wal qaayisan takka jedhe. Gaafa gartee usuraan kun, maatiin kun walii galuu dhabee, gartee mashaakilli, gartee rakkoon garagaraa, lolli achi keessa ba'ate, mana san keessa falfala jira, kana qabadhu sirritti. Sadaffaa, kama ijoolleen hin jirre kana waca ijoollee mana keessatti dhageetta. Ijoolleetu iyya. Ofii garuu ijoolleen hin jirtu. Gurra kee keessatti, sammuu kee keessatti waca namaa dhageetta. Raahaa dhabda. Gaafa ijoollee yookaan ijoolleen haa jiraachuu, boo'ichi ijoollee mana san keessaa baay'ate, mana san keessa falfala jira. Afraffaa, mana san keessa yoo gartee oseentu hafuura addaatu sitti dhaha. Hafuura gartee raqaa haa ta'u, waan wayiitu ajaa'a jechuudha. Garuu maa yatahassan ahadan illa anta. Nam tokko gartee hafuura kana sitti dhagamuu hin qabu. Nama biraatitti hin dhagamu, sitti. Si qofatti ajaa'a jechuudha. Gaafa manuma kana ka akkana jiru kana keessa shittaan garagaraa sitti dha'e, manni sun akka falfala qabu beeke jechuudha. Wanni kana mara fide maali? Mana kee namatti mul'isu. Osoo deemtee keessa hin jiraatin, jaartii tee osoo fuutee manaan hin gahin hawaasatti mul'isu. Gaafa kaaniin buda keessaa iyye, budan nyaate, akkamitti ati bultii tee fuutee gaafa namatti gadi mul'ifte, hintala jaalattu, gurbaa jaalattu, wallaahi jara kenna. Dhoyfadhaa. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, "Injuu hawaa'ijakum bilkitmaan," haajaa teessan dhoysaadhaan fixadhaa jedhan. Gaafa gartee imala deemtu dhoyfadhu, afaan kee walitti qabadhu. Yaa akii, gaafa gartee fuutullee afaan kee walitti qabadhu. Dhoysitee fuute bultiin tee hin diiggamtu. Aalama yaaftee addu barbaaddu xayyaaraan fuudhi, barbaaddu makiinaan fuudhi, aalama addunyaa kana jiru kulli walitti yaasii fuudhi. Diiggamarraa bultiin tee hin haftu, kana beekammoo. Akkuma namni sii gammadu jiru, namni si waanyullee jira. Akkuma namni gartee ijaarama kee barbaadu jiru, wallaahi namni ati diiggama kee barbaadu jira jechuudha. Yaakii ijji namaa tun bara Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Irra hedduun ilma namaa, irra hedduun ummata kiyyaa budaan dhuma jedhan. Waan akka sihirii isinii galaa? Waan akka falfalaati, waan akka budaa hizdi ta waan nyootiin dhuma jedhan. Garuu kana hin beeytan isin. Yoo namni keenna hintalli takka suuraa keessan poostii hin godhinaa yoo jedhaniin diddee poostii gooti. Gaafa kaanii qaama kana na nyaata kunu na hooysa harmillee na dhukkuba. Dubartii harma dhukkubu jira bar. Amma takka dhiyoo tana waan ajaa'ibaati. Ijoollee bara biyya Arabaa kana keessa jirtu. Ijoolleen biyya Arabaa irra hedduun isii sihirii qaban. Irra hedduun budaa qaban. Wayita akkana jedhu kan namni itti dalage jechuudha. Ta hirriba dhabde ati gartee nyaattee dhuyde malee ta hirriba qabde halkan gartee hin rafne jira. Abbaan manaa falfala itti dalagee akka isiin nama biraa deemtee hin haasofsiifne. Silki irratti wallaahi mucattiin takka falfala gartee isii siimii irratti itti dalage abbaan manaa jechuudha. Sharihaa isiin fayyadamu siimii. Raahaa dhabdee Qur'aana kana ka yoo qaraatu gartee immaantu keessaa gad deema hirriba itti buusa. Takkatuu Qur'aana kana ifuuti kunoo. Qur'aanuma kana qaraa jettee osii fuutu immaan ija keessaa gad deema. Qur'aana qara'uu hin dandeettu. Hirriba itti buusa. Karaa wayita Arabaa waliin deemtu hirriba itti buusa. Sihiriin gosa lamatti qoodama. Sihirii haqiiqiyyaa fi sihirii mukhayyal fakkeeffamaa kanatu qoodama. Sihiriin haqiiqaan gartee ka ummata kana lafarraa fixu. Yufakkiku asraa ka gartee maatii addaan diigu ka jaarsaaf jaartii gargar baasu jechuudha. Jaarsa kaleessa nagahaan waliin jiraataa baate, jaartii kaleessa waliin nagahaan jiraataa baate, gaafa guyyaa keessa wal lolli dhufe maaltu jira gidduu kenna? Isuma si jibbisiisa. Ilma jaarsa kaleessa ilma irraa argatte. Ka innuu gaafa wal fuutu akkamitti si jaalatu? Gidduu keessan ka seene maali? Sihii gartee miidiyaa kanarratti abbaa mana kiyyaa qaali, haadha mana kiyyaa qaali. Gaafa isiin dhibamte eenyu waliin rakkata? Simatu waliin rakkata. Gaafa inni dhibame hoo mucattiin takka ijoollee Jimmaati biyyarraa natti bilbiltee abbaa mana kiyyaatiif falfala dalaganii naan jette. Wallaahi qabeenya waggaa afurii isa fixe naan jette osoo badatu. Qabeenya waggaa afurii waan isin ajaa'iba. Wanni kuni marti maali? Lakkisaa miidiyaa kanarraa fagaadhaa bultii teessan fageessa. Suuraa ilmaan keessanii suuraa mataa keetuu gartee fagaadhuu. Namni suurarraa falfala walitti dalagaa jira. Sihrii falfalarraa wanni akkaan zamana kana baay'ate hizdiidha waanyoo wal jibba. Kana eeguuf kanarraa najaa bayuuf hoo maaltu si barbaachisa? Iccitii jireenya keetii dhoyfadhu. Namatti hin haasa'in. Waan ganaa dalaguuf deemtu san jechuu namatti gadi baatee hin haasa'in. Osoo waan san hin dalagin. Raahaadhaan jiraata. Wallaahi namni zamana kana raahaadhaan jiraatu nama iccitii jireenya isaa dhoyfatu jechaa namarraa. Kalaas. Jiraachuu kee qofa haa beekan akkamitti akka jiraattaaf jireenya akkam keessa jirtaa qananii keessa jirta moo gadda keessa jirtaa namni si beekuu hin qabu. Kalaas Rabbi qofti sirraa beeku ati imala kee qabsoo keetitti fufi jechuudha. Maal ganama Rabbi hiriyaa keetiin mari'atta ganama Rabbii saahiba keetiin mari'atta kana godhuu heda gurbaa kana hin jaaladhe intala tana hin jaaladhe maaliif barbaachisa? Warra miidiyaa kanarratti wal fuudhe ilaalame bultiin jara takkatti hin najaa hin baane jechuudha karatti hafte. Diigamuu malee dhoyfadhaa jaalala teessanillee dhoyfadhaa bultii teessanillee dhoyfadhaa. An nama waa dhoyfatee milkaahe malee nama waa mul'ifatee nama waa mul'ifatee gartee jiruun isaa fiixa baate tokko hin agarre yoo argitan isin naa hima. Kanaafi Iccitiin mana keessaa manuma keessatti hafuu qaba. Jaartii takka fuutee miti maaliif guyyaarraa halkanii guyyaa poostii godhaa oolta? Ilma hin qabda obboleettii ilma hin qabdaa si beeka. Maali ilma kee halkanii guyyaa poostii godhuun sheer godhuun mucaa kiyya du'aayii naa godhaa ilmaan tiyya maal sii godhan? Abbaa mana keetii si fuudhan dhugaadha. Abbaa mana keetii qabda. Wannummaan abbaa mana keetii guyyarraa gartee istoorii kaataa ooltuuf suuraa keetiif ka isaa walitti hiitee. Wanni guyyarraa abbaa mana keetii mufaaja'aa jettee gartanii isa ol xaxaa ooltuuf gad xaxaa ooltuuf maali? Maal argatta? Diiggamuu feetanii? Yoo diiggamuu feetan silaa diiggamuma bultiin gartee zamana kanaa diiggamumatti jirti diiggamuu yoo barbaaddan itti fufa. Garii keessatti sirba dhageetta bada sargii dhageetta. Maali badaa yoo gadi qabatanii heeruman maal ta'a? Nikaaha sii godhan abbaa mana keetiiti. Wal argattan kalaas jiruu teessan oofadha dhukadhaati. Intala isaa qaama kunoo kaleessa gartanii guyyama lamaa sadii miidiyaa kanatti afarsan budan na nyaate jedhan jirtu. Jaarsummaan isii gartee budan nyaate akkamitti itti qaraa maal godhuu qaba? Keessaa bayuu qaba. Eenyu fal? Bar obboleessu wallaahi jara keenna waan na bira jiru osoo beeytani. Waan ajaa'ibaa isin himaa dhageeffadha. Intala takkaaf gurbaan tokko wal fuudhanii waggaa 3 waliin jiraatan. Dhageeffadha sirritti. Wal jaalatan sirritti wal jaalatan. Akka itti kiyyaanaan baay'atu. Hin faarsitee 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 abbaa mana kiyyaati jettee ol xaxxee gadi xaxxee waan isiin hin godhin tokko illee hin qabu. Ati gartee dubartiin takka si jaalattee gaafa istoorii si kaa'achuu eegalte diigamuun keessa waan shakkiin qabu kana jala muraa beeka. Dhiirri tokko si faarsee halkanii guyyaa si faarsee si faarsee miidiyaa kana si faarse diigamuun keessa waan hin oolle kana jala muraa beeka. Akirri keessan diigamuma jechuudha. Hin jaalattee, hin qaayisitee, hin qaayixee, hin qaayixee waan isaa kana akka waan dhiirri addunyaa kanarraa isa malee hin jirre tokkotti jechuudha. Diigamuu eessarraa sitti dhufa beektaa? Aqrabu naasi ilayka. Gaafni hamileen si cabu bakkeen hamileen gartee si cabu bakkuma nama sitti kalaa'uu naan beeke. Mu'attii waggaa 3 waliin jiraataa bahan gartee gurbaan fuudhee qananiidhaan akka gaaritti waliin jiraataa bahan hiriyyammaan gidduu seentee gurbaalleen kaa'inaa bakka isiin dalagaa jirtutti hiriyyaa isii waliin jiraataa bahee gaafa kaanii hiriyyammaan isii tuni gartee mu'attima jaartima gurbaa kanatti falfala dalaydee wallaahi ji'oota dheeraa dhibamte mu'attiin sun falfala itti dalayde beeka. Maa falfalli biyya arabaa kana keessa hin jiru isin jedhani guutee jira isin jedhu guutee jira falfalli. Gaafa kaanii gurbaa mu'atti jibbuu eegala. Mu'atti muduraan gartanii afaanii wal fudhatanii algaa tokkorra waliin rafanii waliin kolfanii akka barbaadan jiraatan jibbuu eegala. Ati bar gaafa gartee abbaan mana keetii innummaan nagahaa kuni sagalee sitti ol fuudhee ka duraan si jaalatee haasawa faallaa hin eegalle isa jibbuu eegalte wallaahi waatu gidduu keessa seene na amani jechuudha. Na amani kana shakkii malee waatu gidduu keessa seene. Takkaa maatii isaan irra haa ta'u, takkaa maatii keetirraan haa ta'u, takkaa namoota gartanii sitti dhiyaatan irraa haa ta'u. Isin gartee falfala mana raagaa bar namni homa xiqqoo wayitii shaayii si obaasa bar. Homa xiqqoo wayitii nyaata. Bar mucattii gartee nama nu jaalannu nurraa fudhatte jedhanii paastaa waliin falfala nyaachisanii haga har'aa dhiira jibbiti jira bara zuutii kana keessa. Wallaahi haga har'aa ka ofii sagalee ofiitiin natti himte jechuudha. Afaan ofiitiin keessaa dubbattee nuti gartee silaa duniyaa tanarraa isii galchina. Isii tanan nama ibaadaa godhuuti. Laakiin garuu sababaan gartee heeruma isii dhooggine jette bara. Isa booda akka nama biraatiin nama nu jaalannu nurraa fudhatte jette. Mucattiin. Tafalfala itti gooti sun nama an jaaladhu narraa fudhadhee. Narraa fudhatte. Waan kana ta'eef ani gartee silaa isii in ajjeesaayyuu ilaala sihriin nama ajjeesaa beekaa jira. Sihriin haqiiqaan nama ajjeesa ummanni irra guddaan ummata kiyyaa falfalaan du'a jedhe ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yudammiru naas takkaa aqlii si keessaa fuudha sihriin takkaa miila si hookkessa takkaa afaan dubbachuu si dhoogga aakira irratti du'arraa du'aan qabrirraa si galcha jechuudha. Du'aan duniyaa tanarraa si galcha. Kuni marti maali? Akka taanu wallaaluudha. Gadi bu'aatii jiruu teessan gadi oofadhaatii husuusa jireenya keessanii ilma namaatitti naasahinaa. Ilmaan teessan miidiyatti gadi hin baasinaa. Jaartii teessan miidiyarra hin fidinaa. Ufiyyuu miidiyarra wal qabattanii hin dhufinaa gaafa namni jedhu maal ta'a? Akkam taana? Jedhan. Diiggama malee homaan agarre. Laalaa irra hedduun dubartii lafarra yaatu tun warra xalaaqan. Miidhaa inni irratti dalageen takkaa gartee wal jibbuudhaan warra diiggametu ba'ata jechuudha. Duuba nama lamatti heerumte eega isaan addaan baate ittiin tun. Dhageeffadhaa wallaahi waan ajaa'ibaati. Waan afaaniin natti himan malee waan akkanaa matarraa kaasee haasa'u miti. Gurbaa tokkotti heerumtee nikaahuma eega godhatte booda Subhaanallaahi, mucama kana jibbuu eegalte. Haguma inni walin rafee biraa ka'ee biraa deemu muddamte. Akira diiggama taate, isaanillee addaan baate. Takka lammaffaallee itti fidan. Sadaffaa gizee nama kana haasofsiisuuf gartee walii haasoitu onnee tana keessaa waa dhah jedhanii mucama kana jibbuu eegalte. Akira irratti mucattiin sun maal taate? Nuti akka isiin hin heerumne, iccitii isii, eessa ooltu, eenyu wali akka taatu asii quba qabna jette. Ta falfala itti dalayti asii quba qabna jette. Kunoo dalaguu malee Rabbiin gartee heeruma irratti wannaa dhiira irratti wannaa godha jechuudha. Isin wanni akka falfalaan jiru Rabbiin isin haa baasu. Yaa jara kenna, wallaahi wallaahi, hireen yaa shamarran teenna, hireen halkanii guyyaa suuraa kee post gooteef miti, suuraa kee story keessa keetteef miti, suuraa kee TikTok irratti of guurteef miti. Wallaahi summa wallaahi, qoonni Rabbiin sii qoodi takkattiin osoo gartanii fooqii ashagamaa keessa taate, du'aa fi riskiin akka tokko beekaa jira. Du'aa fi riskiin akka tokko. Duuti bakka feete osoo jiraatte sin hanqattu. Riskiilleen akkasuma bakka feete osoo deemte gartee sin hanqattu jechuudha.